Ashamaa hordoftoota keenyaa bineensi isin asirratti argaa jirtan kun bineensa akka malee hamaa kan dafee lubbuun keessaa hin baane jechuudha. Yeroo ka'uu hirriiba akka ka'etti bakka itti du'u barbaadata garuu lubbuun akka jabaa malee keessaa hin baatu. Yeroo takka guchii jalaa qillee haatuuf mokoroo dheechi guchii akka malee hamaadha akka argitan kana bineensa gurguddaa dhahee ajjeesuu ni mala. Yeroo takka arba fa'aa hojii deemee falmii godha. Arbaan illee tumamee irra ejjetamee hinduu ka'eetuma deema. Guyyaa itti aanu leenca mootii bineensota wajjin wal falma. Leenca harka bu'eetis hinduu. Guyyaa itti aanus qeerransa sadii wajjin falmii godha. Lubbuun nama jira inni. Bineensa kana bineensa hamaa ta'uusaa akka ilaaltanii argitan kana maaliif akkana jajjabaadha? Bineensa kana naaf haariyaan isiniif hokkame haariyaa. Jawwee hamtuu bofa hamaa jechuudha. Qabee nyaata ganama gizee hirribaa ka'uu bakka falmiitti godhu barbaada. Garuu afaan Oromootiin bineensa kana maqaa isaa hin beeku. Namni beektan koomentii jala naaf wantoota kanaa barbaadan laayik sheer godhaa.